Lakki kana buleessa kooti kana buleessa koo. Qabeenya qabdu. Halo. Warra umrii isaa. Jira qabeenya namoonni dhabee malee qabeenya jira. Jira qabeenya. Mee taasisa mijoo siitaa walitti taasaa. Jira ni jira ni jira. Gaafii irraa qabdaa fi ishirraa. ማል ጀተ ሶሪ ይሄ እንደዚህ እዛ ነገር ላይም እንደዚህ መቆየቱ አይቀርም ሲጀምር ራሱ ስለዚህ ቆይ ነው እንዴ ቆይ ሜሚውት ሲጎዳ ቀሮ ቆይ ጊዜ ተቆመ ናናሳ ሊቆይ ይችላል እንደዚህ ፕሮጀክት ላይ ቆይ ነው እንዴ 46 አመቱ እኮ ነው ወጋ ፍተም ይጃት ሩሞት ራፌካ ያውስታ ሰይዱስ ከና ረቲ ቱራ ጋፋ ኦርዶ ከሲ ያሉ ከብዳይ ዋን ባይ ረቲ ቱራ በነገራችን ላይ ዋን ባይ ረቲ ቱራ ኤጉኒ ሞድ ድርቀመከዳ Rabbi obsessive baalaatu. Intura jetti sanu. Haasayati obbo eenyu siin jedhu afaan beennu qaban goonare qaroo. Aloo. Aloo anaan jettanii. Seera mana kanaa haaraa. Warri umuriin keessan 45 olii hin barbaadu. Natti oli seeninaa warri dhiiraa. Kasukkaarri fi cuggaar bashitaan dammaana siin itti taphatee sagalee isaanii haasa'uu isaan ta'u laphee namoosas dhufanii tasaqaayyoo koo wagan lapheen jechaa oli bara akka dubartii dhaluudha ittan tuutan ittanaa jira bara keessa darbee warri umriin keessa 45 olii natti oli seenin akaalaas warri dhiiraa ma baddee edaa kunis jira gaayis waa baay'een argaara bar edaa kunis jira kan sirni hargansuusaa wal jalaa marqametu bar dhufeetu haasaa dadhabee meeqare waggaa 25 amma 45 bicha okkee 45 ol haalaas akka taate ta'e itti dhaqee fuudhe obboleessati yomaa gochuu hin danda'an dhugaa rabbii ufuma keetti barbaadadhu fuudhi mana biraa dhaqqisee haa fuussan warri wal fuussanoo jiraatan okkee dhimma sa'oonan gaafii takkasii gaafadhe deeqaa shan turtee adeemsituu hin qabdu buna eenyutti Tigree lafa dhabdeedha budii dabala Nagaan sifaatu sooretti akkam. Mucaan eenyu tan profaayilii godhatti nagaadhaan. Chiitii gochuu dhufte moo addabaabaa irratti laxxaftee? Hin argitu naan jedhame dhufe suuraa kooshiin profaayilii godhatte oduma argitu akkamitti dhiira biraa heerumsiista naan jedha qaama. Eenyuun kun? Obboleessa rakkoon qabu. Amma sabana kanaa amma obboleessa profaayil pikcharii godhattu jirti amma. Obboleessa maal rakkoo qabu? amantiin kee maal? Amantiin koo ortodoksii. Mee gorgisi koo obboleessa kiyyee. Edee. Yalla maal fakkaree obboleessa kee ta'e yalla jedhi lashuuf. Yalla. Laakiin kan kakadhu obboleessa kiyyaadhaan kakadhu garuu asuma. Sooretti as tokkoruudha. Ina haal shakliik. Heeruma feetee miti si jammar dhiira kamtu profaayilii dhiiraa akka godhatte dhuma arguu si fuudha. Profaayilii irraa kaasii bakka obboleessa keenya jaalatta si argin. Keessan godhii faan gootutti addabaabaa irratti gootaaf immoo gudii dabar kakadhu lamteen kakattu erga dhuguma obboleessa ta'e. Gudi kono. Leeshu taattaa bingoone singaa istikaalaas nama tokkoon galchu dhugaa rabbi mataan dhaabbadhaa naadda shukasne ana qattettanii teessanii koomentii osaaftanii isin dabbaruusi haa xiqqaatu amma sa'aatii tokkoon guutuu ergan galeen saanoo
Rabbi saati tokko guute saati tokko sharpii erga laayifii kana galee gaammaa godhu taaptabii kuma 20 irraa koppii linkii immoo 263 leesh isin amma kolfitanii dhiistanii maal naa godhaana comment sectionidha nama kolfaan duutan budii qabdu bar akka kolfitan dirqamaanatti argisiisuun maaloo bareedduu takka gadi ba'ee amma gasteerra jirtiyyuudha ancheessa deemte Sima galli 70 yuunaan filatama dhuguma rabbi. Qoy. Meerat ልታገቢ ነው ተዘጋጂ። ሰላም ነው? አሎ ሰላም ነው ይሰማል እንዴ አማርኛ ትችያለሽ እንዴ እኔ እኮ በኦሮምኛ እንዳታስጨንቂ ብዬ ነበር እስከ መግባት ይወል እችላለሁ በቃ ይበቃል ከዚህ በላይ አታውራ ልታገባ ነው የመጣው ሚስት እያጋባን ነው ደስ ይለኛል እሺ መስፈርትን ተናገር እድሜዋ ወረማሪ በአማርኛ የሚሰሙ ተዘጋጁ ሴቶች እድሜዋ ከ20 በታች ከ20 በላይ እሺ 20 በቃ 20 እምነቷ የፈለገው ትመን ችግር የለውም የፈለገውን ትሁን አይ ጥቁር ጸይም እሱም ችግር የለውም ቁመቷ ረጅም ሜትር ከ70 እሺ ምንድነው ምን ቀረ ስራዋ አረ ስራ ያስፈልግም ችግር የለውም አንተ ታስተዳድራታለህ ማሻአላ እስቲ የዚህ ልጅ ምንድነው የሚባለው መስፈርት የምታሟይ ሴት ካለሽ ከማግባት በፊት ግን ያንተ ስራ ምንድነው ምን አለ አሎ አይ እኔ ስራዬን መናገሩ ይቅርና በቃ አለኝ በደንብ አስተዳድራታለሁ እሷን ስንት ዓመት ነው 24 ማሙሽ እኛ የ24 ዓመት ወንድ እናጋባም እሺ 25 ዓመት መምላት አለብን እናመሰግናለን ሰላም ማሙሽ ኦዮሮት ደግሞ ዘኖፋን ኦዮሮት ሊበላ ማፊ ማሉም ሀቢቢ ማፊ ማሉ ጉዲ ደበር ቡርትዬን በሬዳት ሜ ጎገን አይ ወሪ ወጋን ከሰን ዲግደሚ ሸኒ ገዲ ነቶልሴኒናዳ ታብታብ ጎቹ ያንቺ ጥያቄ የኔ ጥያቄ ምን ሆነ ዮርዲዬ ምን ሆነ ገዲ ነቶልሴኒናዳ ታርጎቹ ያንቺ ጥያቄ የኔ ጥያቄ ምን ሆነ ዮርዲዬ ምን ገዲ ነቶልሴኒናዳ ታርጎቹ ያንቺ ጥያቄ የኔ ጥያቄ ምን ሆነ ዮርዲዬ ምን ገዲ ነቶልሴኒናዳ 25 ዓመት ያልሞላችሁ ወንዶች እዚህ ቤት ልጆች እንዳትሉ ቀበቶ ማሰር ያለመዳችሁ ጀንጀና ያላውቀማችሁ 24 ሰዓት አንተ እዚህ ጋር አንቺ እዚህ የምትባባሉትን አልፈልግም ኦኬ ለዛውን ከቴሌ 5 ብር እየተበደራችሁ ነው እያልኩ ያለሁት የ25 ዓመት ወንድ ወይም ከ25 ዓመት በላይ የሆናችሁ ብቻ ነው ለትዳር የምትመረጡት ወጣጤ ወንድ እኔ ባመጣልሻችሁ ይሰራልሻል አፎሽ ባንገትሽ ስር ሌላ ሴት ሲጠቅስሽ ምን ይሰማሻል አንቺ ራሱ እሷ ናት ያገባችኝ ልትይ ትክክል አይደለም ወይ ምራቁን ዋጥ ያደረገ ሁሉንም ያየ እዚህም እዛም ሮጦ የጨረሰ የጠገበ የበቃው በቃ ትዳር ነው ፈልገው የሚል እኔ እኮ ለእናንተ እኮ ነው አንቺ ለምታገቢው እኔ እኮ እዚህ ከደረኩ እኮ እናታ ምን ኮሚሽን የለኝ እኮ አረሳ ደበን እዛ ወስደ እደግ ውዴ እደግ መጀመሪያ 25 ይምላ ወንድም አለም 24 ነገ ቀጣይ አመትም አለው ኢንሻአላህ ካርሞት ኦኬ ስታርግ ልክ 25 ስትሞላ ትመጣለህ ራስቸው ነው አንድ ራስቼ ነው 25 ነኝ ልትናው ገስት የምትልከው ጉድ እኮ ነው ሜሻ ሼር ጎዳሜ ቆይ አንድ አመት አይደል ምን ችግር አለው እኔ
በል እስኪ አንዱ ምንድን ነው የሚለው? አንቺ እኮ የእነሱ ምርጫ መወሰን አትችይም። እችላለሁ እኔ ባልኩት ነው የሚጋቡት። ከ25 ዓመት በታች ወንድ አላጋባም ከሴት ልጅ ጋር እንድትሰቃይ አልፈልግም። ቼት እንዲያደርግባታል የበቃው የጨረሰ ሮጣ የጠገበ ቀዩዋንም ጥቁሯንም ጸይሟንም ያየ ነው ፈልገው የበቃው። ምንድን ነው ያልከው? አሁን ቀጥል። አሎ ሚዩት ነው። እሺ ይሰማል። አይ እኔ ችግር የለውም 24 ዓመት ቢሆንም አስተሳሰቤ ግን ከዛ በላይ ነው እና ምንም ችግር የለውም አታስብ። እሺ ጋሽ አይ እኔ እኮ የምርቃ ጋብኛለሽ ብዬ ነው የመጣሁት እና ባትቀልጅ የገለኩ አይደለም እኮ ቀልድ ይመስላል ያስኩት እዚህ ጋር ሳውራ ቀልድ ይመስላል። ጊዜም መስዋዕት አድርጌ እኮ ነው እዚህ ጋር ቁጭ ያልኩት እናንተን ለመዳር። እኔ ራሱ በዚህ በእንቅልፍ ሰዓት የመጣሁት እኮ ማስታጨኝ ተኛውን እየፈለግክ እኮ ነው በእንቅልፍ ሰዓት የመጣኸው ወንድም አለ። አንተ በምትተኛውን ፍለጋ ነው የመጣኸው፣ ሚስትህን ፍለጋ ነው የመጣኸው። ለእኔ ብለህ ነው እንደምትመጣው አንተ ላይ ለእኔ እንጂ በባዶ ሆድ የምደርቀው ጉድ እኮ ነው። እስቲ የነዚያን ዘርን ማግባት የምትፈልግ መስፈርቱን የምታሟይ እኔ ነኝ የማገባው የምትይ ሴት ላይ 3 ቁጥር ጻፊ፣ ከዛ ገዝት ላኪ። ኧረ እኔ 3 ቁጥር አይመቸኝም፣ አንድ ቁጥር ይጻፉ። እያዳሜ ተመካከሽ መጣሽ ማሻአላ። ማነሽ? ገለቴ ምህረት። አሎ አቺ ወይ ደሱ ነው ሲሪየስ መሆን የነዚህ ሀገር መስፈርት ታሟያለሽ? ከእድሜ ውጭ እድሜ ግና የእድሜ አሳንትን አበዛ። እኔ አሁን 19 ነኝ። አንተ ደግሞ ከ20 በላይ ነው የምትፈልገው ነው። እድሜ ሆኖሽ ልታገቢ ፈቃደኛ ነሽ? አዎ እኔ አሁን 19 ዓመቴ ነው። ቆይ እስኪ አንድ ጥያቄ ልጠይቃችሁ። አንተ ከዚህ በፊት ገርል ፍሬንድ የለችህ? አይ ነበሩኝ። ማሻአላ እውነትም ማሻአላ ማሻአላ። በ24 ዓመት ነበሩኝ፣ ግን ጥሩ ነው ነበሩኝ ስትል አደራጅተህ ነበር እንዴ አንተ ያኖርካቸው? አይ እኔ መዋሸት ስለማልፈልግ እኮ ነው እዚህ ጋር ግልጽ የላት ነው ነበሩኝ መልኬን አይታ እንድትመጣ አልፈልግም እና ምን ታዲያ የምታየው ወንድም አለም ገና ለገና እንዲህ መልክን ካላየች አይ በቃ ቀልቧ በቃ የወደ ቀልቧ ከወደደ ትምጣ። አንቺ በጣም ትንጣጫለሽ እኮ። እኔ ቀልቤ ወዶታል። አንቺ አውሪ በገዛ ቤት ትንጣጫለሽ ትላለች እንዴ? ለምን ባናት ያልቆ ምን አገባሽ? ጉድ እኮ ነው። አንተ ለምንድን ነው የተለዩ ታዲያ? ብዙ ናቸው ማለት ለምን ጥለው ሄዱ? ለምን ተውካቸው? የእያንዳንዳቸውን ነው የምናገረው። አይ እንደው ጠቅለል አድርጊ። አይ ሁሌ ሽሮ ብላ ሲሉኝ አንዳንዴ ልቀይር ስል ሄዱ። አያችሁ፣ ለዚህ ነው ወንድ ልጅን ተከማከም። ለምንድን ነው የምታስወጪኝ? ተሳደብሽ እኮ ታዲያ ነው ዱላ። አልሰደብኩሽም። አሁን ቆይ ሌላ ወሬ አልፈልግም። የሱ ምንድን ነው መስፈርት ይሆንሻል? ዮርዲን አስገቢ። 19 ዓመቴ ነው አልኩኝ እኮ። እሱ ደግሞ ከ20 በላይ ነው። 19 ኖርማል ነው። ማንን አስፈቅድኝ ነው ያልኩህ አንተ? እዚህ ጋር ታች ኮሜንት ሴክሽን ጋር ዮርዲ ሚስቱ ነኝ ትላለች። የትኛዋ ነች? ትፈልግሻላችሁ ሲጀመር ቆሞቃል ዮርዲ ተመራጯ የት አለሽ? በፈጣሪ ነሜር ነው ዮርዲ። እስኪ ገዝት ላኪ። እሷ ቁጥር ጽፋል የጻፈች ነበረ። ሶሪ ኦፕሽን ተስገባ ደረግና ነው ፍላጎት ተስገባ ጉድ እኮ ነው። ሙጫንኩ ኖሮ አንፈ ያታው ነገር ሲያና ተመለከታ
የለችም የወርዲ አላከችም ገስ በቃ ላታምተው ሚስት የለችም ሚስት ጨርሰና ለዛሬ ስትኖር ይውታች እኔ ያለው እያሉ ነው። ግን በመጨረሻ ልጥያቄ ያሉም ገስ ተላኩም እንዴት ነው ታዲያ ማድርገው እኔ? እሺ ጥያቄን ልጠይቅና ልውጣ። ጠይቅ። ዳኛዋ አግብታለች? ምን አገባ ምን አገባ ናውጣ መብት ሲሰጣችሁ እኮ እንደ ባለቤት የሚያደርጋችሁ ነገር ነው እኮ ግራ የሚገባኝ። ባገባ ባላገባ ምን አገባ ምን አገባ አግባብ ባልኩኝ ትዳር መስረት ባልኩኝ ጉዲ ቀብዱ በር እጭ ዳኛዋ አግብታለች ነገር ሜማቱ ሰገልች ዞር ኤበራቺ ፈልጌ ነው ቹራ ማፊ ማሉም ሀቢቢ ማፊ ማሉም 4 ልጅ አለው 8 የሚኖረው ነው። ምን አገባኝ ከነ ልጁ የምትፈልገው ካለች ሹቀስ ነው አና አቃጣሪ አቃጥረሽ ሞተሻል ቱ ማለት ጋይስ ታፕታፕ ሆና አላላከተ ብራደር akkam jirta nagaadha sore suurri keeti kanuma kooti sagalee maa deebisareen bareedaachi maashaallah neetworkii kiyyaafisse'a amma dhiif ulaagaa keenaa hin horiisa umrii isaa 25 bakka kan 26 ati umriin kee meeqa? ani 21 digdamii tokko ta'u 26 amantii protestaantiidha. እሺ dheerina isaa meetir kaarba shaa gabaabadha meetir kaarban gabaabadha baay'ee daa'ima bara lubbuu kaarban ayyee bakka makaakalanya nafata kana garuu nama dheeraan barbaadu garuu makaakalanya diimaa gurraacha magaala diimaa dalagaa qabu dalagaa kan qabu. Okay. Ulaagaa ishee dhageessanii umurii isaa waggaa 26 magaaleedha. Bakka diimaatti ta'u magaalaas ta'u garuu rakkoon qabu ani diimaan itti labsimu. Uummatiin kee meetira tokkoof ja'ataniidha. Amantiin kee protestaantii dalagaa akka qabdu. Umuriin kee 26 yoo ta'e naaf taate ulaagaa ishee kan jirtu yoo jiraatte lakkoofsa 6 barreessin sana booda gastii ergitaan lakkoofsa 6. Taaptaap godhaa maqaa rabbiitiin qophiileen killeesh 450 irratti dhaabbate. Beekii kana galchinu. Beekii. Woy. Dhagaan jira. Ulaagaa boontuu guutaa. Irriitti muudamani. Gaafii qabdaa boontuu sarara. Hai gaafii hin qabu. Eessa jiraata? Ani Eh, Dubaay Kaira bakka naa ta'eera. Ati eessa jirta? Anima Jordaanin jira. Ay, Dubaay se'ee sila. Amma kaa'u ijaazaa ba'uun jechuu kan iyyuu. Kanumatti haa fuudhis. Okay. Maal qabda sii beekii ati? Ishiin gaafachuu baatte ani gaafadhuu fireen? Fuudhudha maal qabda ati? hundayyuu qaba. Hundayyuu hunda maal qabda biyaan? Nuyi beeknu doontaa? Ani beekne. Hunda qaba. Aboo hundaa akka qabdu hin beekna bara. Waan nuyi hin beekne nuti qabdu. Maal ol tarii Lolaan jiru bee maalan godha laphee nama dhaamsitu bara. Si gaafachuu gaafii koo deebinaa deebisirri naa deebisi. Kan nu beeknu nutti takka waan qabdu hin beekna kunoo. Kan nu beeknu. Anaaf ishee walii gallaan ishee dhagaafachuu qabdi. Anaaf ishee walii gallaan maal jedhu? Boontuu bee walii galtuu keessan maaleesh dhiisu?
Rakkoo qabeenyarraa rakkoon qaba dalagaa qabaatu. Maalirraa rakkoo qabdareen talatee bakka fooloo wal godhaati keessan naqaa olii bilbila himuudhaan viidiyoo kaameeraa haran okkee filiitarii maadaatii qabdii naan hin jedhin beeki nagaa fayyaata rabbi walirra oolchee sinaa bultuu lamataa ciisa saditaa kaa walitti sinaa mi'eessu gudii dhabar re'ee tokko qabaa. Lammi maal godhetta immoo ta'e laafuudha ganaan barbaadu xaaseeffadhu dheera waan. Okay, ladies first guys. Mee dubartoota keessummeessine jalqaba. Bareeda. Mee taaptaaf godhamaa gadhiisuu dide immoo agabashaallee hullatti. አልፈለግም እኔ ሶስተኛ እናንተ መንከባከቡ ራሱ መከራ እኮ ነው። ለሚ ሰዴ ፈዴዲ ሲለማን እዩ እንደንዴ ጋይስ ኮፒ ሊንክ በቀረረ ቤቱ ድበሻን ድባ አፍሪፊ ሰዴተሚሻን ሌሽ አነ ኦልሞስት ሰዓት እኮ ደርቤ ረበረ ገላ ቢገል ፍሮምሴ ልቡ ጣረረ በይ ሌቢ ጎት ኔትወርኪንግ ከኖ ጀቱ እቺ እኔ ነች ገና መስፈርቱ አሳታቅ ማዶካ ሶሪ በማዶካ አይሆንም የሚወድ ፍሮም ሰንዴት ያጥቋ ቴኒ ወይ በሬዱ ኮ ማን ቦቲ ኦዲር በሬዱ ኮ ሲል ወጀላ ዋታ ማለት ኮልፊታ ወዲ ነበር አይ ድወራ ደገኝ ከና ሄዳ ቆንጆ ደገኝ ካታሲ ደበላ የኔ ሽክር ኦኬ Thank you. Meu laga que nae mi umrisa. Umarinsa Shanta Mishan. Class ila anda haji. Okay, ani tak kamu refund no bote kami jaga pula bye bye. Oh ya betul. Kate mana kita semua mau tak kamu ya betul number. Mal. Ani deko. Sama juga nak bodoh gafi. Gafi yang murah tu setiap pendapat daiman free tak kasih lagi. Orang misal umur kata Malam soban sobinan jecaro lah. Sobinan jecaro. Mas seperti kan? Rumah shantan shani barban dah lupa. Amma du tu ori chattigan nu nabasati bidaman ni sukara kaba tu. Kaba mana sih kaba amma ti amma saati kurti ke to maka ya dalam baati kana kita misi rot ya cuba bada bisa dugda ja so jini ba Eli gari da kasinta kota tarone ya unnis tumura de kante no mata rakon ka ashati akka uli tiro je kun gur bocin ke sa garga indan ne sa ha korichi saati an latte ni rakon maka juro likin la ka guys wala ka kabani rakon kon terus طيب وعملتي ortodoksi kumatisa mamitira tokko torbaatama ta'e amma namni waggaa 55 60 makala jechuun giddu galeessa okay giddu galeessa diimaa gurraacha magaala dalagaansa yoo kan dhuunfaasa Akid nama umri sa waggaa 55 ta'e akid kan dhuunfaasaati hindi dabar wanta kaakayyuu koo jira jechuudha mee namni 55 ta'e magaala amantiin kee ortodoksii jettee miti namni hojjaa dhuunfaa mataa keetii qabdu kaffeenitti ulaagaan shinaa ta'e seenii nan fuudhaa jettoo jiraatte lakkoofsa 9 barreessite namoota kastee Garbane shirun yanuki sane warri lakkoofsa barreeffamatti argame Dinaras Josi guys tap godha maqaare
Anchi? Anchi, mirti qabadhu maqaa rabbiitiin. Akkanatti dhiirri hoggaa 55 si fuudha. Kuni bar meeqaa galaabatee bira darbee tarraas ga'e. Dubartii meeqaa argee jechaadha. Siima akkanumatti ilaalee si beeka siimaa hin taatu siin jedha. Tasgabbaa'e. Kolfuu barbaade. nagartu. Walata rabbii. Suuraan kan eenyuti? Mucaa kiyyaati. Mucaa qabaatu illee rakkoo qabu micoomee miyuuti irraa. Lamaan sa'aatii taanan hin gaa. Lamaan darbe. Baagaashiin jette guuttaa hundumaa. Obbo Diinaraas. Abiti. Ada badamuuf yaadifama guddaa siin gaafatti dhugaa. Ara no matter. Namni godhuu rakkimse isin hubata. Daandii keessa tarree tagatuu ta'ee jechaadha. Isin teessee gorsa kennuuf yaadifama dhiifama guddaa. Ulaagaa ishee tuttu. Ayyee nan guuta. Gaafii qabdu. Eessa jiraattanii? Jira jedhiin ka ani jittaa jedhu bartuu dhawduma ta'e eessa. Dura nan gaafanne. Haadha manaa dubarri eessa Gaariidha. maqaan guutuu jedhu. Gaariidha. Haalaas Haadha manaa qabamuun qabu garuu. Erga ijoollee qabaate haadha manaa akkamiin dhabaa? bakkatti hidhachuu hin danda'u. Bakkatti hidhachuu hin danda'u. Wayi qabaachuu danda'a. Ati nama Isaara dha. konfirmeeshinii maal addaa fi akka Lakkiin qabu. konfirmeeshin order godhatee Hin barbaadu. qabu hin jirtu. Okay. Yaada ishee. Kataarreeffa jala rafaa surree kudu fedha Oromoo. Beeku malee mammaa kumar. Oromoo kun gudii qabu. Mee fooda orgodaati dhagaa keessa walii dawwalaa himoodhaan waan irra geessan nutti maadhaa obbo Diinaraas atirree feeni akkasuma qabraarrish feenu shaachuun kana qofa dhumni isaa. Amma isin amma viidiyoo koolii himuudhaan dawwaltanis kanaan dawwaltanis aade yaade. Rakkoo waan qabu natti fakkaatu itti diimattus itti gurraachoftus obbo Diinaraas. Miti obbo Diinaraas durbumaa ta'a. Ayyee sirrii keessan. Namni kabaja beeku namallee kabajala. Nama saagadiit illee kabajachaadha. Akka na kabajanitti rabbis naa kabaju. Ayyee. Umurii isaa garuu. Umurii isaa akkamiin hin beeka garuu. Dhaqee haadha dhatte gaafa dargattee ruutee taatee booda sooretti dhalee umurii isaa mana siin jetti moo akkamittan beeka garuu an akkamittan beeka tokkaa hin qallabamoo muwaatinaan jettanitti hima. Mudii dhabaraan kee akkamittan beeka. Umurii isaa akkamittan beeka. Danyaa. Jedhee oduun dhaggeeffadhee bara kana biraatti irraa sa'uudhaaf. Ani maqaadhuma kana ta'uu isaanitti fide. Shayidal maqaa hallaa. Tuu. Aayee. Tufaa qabdu. Dubartiidha sanuu maashaallah. Maa inni tuun? Tuuni lama ka. Tuuta akkanatti barreeffame maashaallah. Tokko hidhuu tokko walqixanii ta'a lama odoo jette amma hin hubanna iyyuu sin asirraatan. Altamaarne immoo faara dabarru maayyimootan baranne kan hun galu amma sinii galee gaa'es. Ishii sirriidha anaaf isin tikikkilii miti. Okkee? Ulaagaa kee madhu. Umuriin kee meeqaati? Ani. Ana aree lubbuu silaa naaf sii duwwaa taayaanaa jetti kana. Yalla umuriin kee meeqa? 21. Bira darbeti. Maamud dabdi shiifataa jette takka ofirra. Ishii ulaagaa maddume umurii isaa meeqa siifaa ta'u? 30 ol. Goobas. Awuroora liqeessa. Amantii? Ortodoksii. Ortodoksii qumatii isaa? Ani kumatiin kiyya tokko tuqaa 70 waan ta'eef kan satti madaalama. 75 ishii tokko 75 kan kee obboleessa na dhagaa jirti. Amantiin kee ortodoksii umuriin kee immoo 30 ol. Jetteeti? Magaala gurraacha diimaa. Rakkoon qabu.
Anchi yoo fokkisaas ta'e rakkoon qabu. Dalagaa akka qabu moo kan hin qabne yoo qabaate yoo dalagaa isaa maali? Kan dhuunfaa ta'e filatamaadha. Dalagaa kan dhuunfaa kan qabdu. Namni ulaagaa tuu jettu kana guutu yoo jiraatte lakkoofsa 8 barreeffadhu gastee ergi. Qophaa'eeti horii maalaqee guddisa badaa. Abbiin dasu king inshallah gabaa qabdaan je. Gastee ergadhaa gastee. Kun namni hoggaa 30 guuta. Dasu. Umriin kee meeqa? Jedha kana oola. Nageechuma ulaagaa ishiin jettu ganaa kun baas teenshinii dhaabbate barre wayyaaladha. Hojjaa kee jijjiirri jalqabaniitii fuudhuu yaaduudhaan dura. Okay? Atamma warra dhaabbatee walisoo walqixxee dhusannatti fakkaata hojjaa kee madaalu jechaadha. Yookiin immoo maanni warri Finfinnee keessaa Piyaasaa Ayyardeenaa Jamoora jedhu sanatti fakkaata hojjaa kee jijjiirradhu obboleessa kiyya. Ba'aa biraa ofitti dabaluudhaan dura ofii danda'e jijjiira. 25. Atamma dubartii araba jirtu barbaacha dhuftee kottu nyaatta hin jirtu lubbu mafii maaluu salaxana nama hin jiru bakka durii birrii erguu. Waada. Nagaa fayyaa. Akkamati? Jira. Ulaagaan too hin jette siitaa hanguutta. Ulaagaa tun taane carraa biraa yaadu kan ishee naan ta'u. Lafa turishii ashee argame ati immoo barbaada. Yaa. Maa diyaaspooraan jedhi yaa tuutoo. Qabeenyaan barbaadu ni qaba. Qabeenya ishii lubbuu sooree. Sinar odumaan barbaadee hin argadhu jettee caalaa dalaan si argayyuudha. Haaluu jette uusiyaa jedhani diyaaspooraan doottees mucaan hin guutai. Meradis. Gudiidha feeku. Wabi. Konkolanya daga na mal to ay tungkol man dalak. Ulaga tuguta. Nanguuta viidiyoo abaatu. Video bodo olbas tu kai mo dawwan dawwaltanii barbaannu nu isis ishii sarguun barbaanne chumatti ollaala guys taakkaafii godha dhugaa rabbii suban suwaida maskara video bodo olibatu bakka olibatanitti ulaagaa ishii guuttaa ta'wwan Waa ishii barbaaddu hundaan guuta. umriin kee meeqa? Iddoo. Goobes mataa baddaa dhaabbatte kaattee fittee? Maali goota fittee? Kaattee fittee hin jedhe shoyaan hin dhaga'amu moo gudii dhabat? Beekamaa miti waanuma kaadhee fitte fakkaatu garuu ganaa ittuma deemaara. Balaa tuuttataadha gogogaa hanxafaaf fedhe maagadoon barbaaddu. Lakki maal godhamaatti goota. Anyway, tuu Ooyye. baafii qabdaa sarara. Eessaati dhaloonni kee? Oromiyaadhuma gaa. Kutaa wayis magaalaa? Kaabaa. Shawaa kaabaa. Shawaa kaabaa magaalaa isaa sunaaf himte. Bakka magaalaa isaa immoo keessa naasofna kaa. Si taamoo siin ta'u. Maal ati mangistu bakka jirtu ni mannee maddu. Moo akkami ati kana dura antee garli firendii qabdaa? Lakki. Maani mannaree bakka hattuudha. Abdalanyaadha. Yakkamaadha hin jedhe ati maaf dhoksite? Lakki. Yakkama miidiyaa irratti olbaa maali sooratti? Ani adii oduu siin godhin gaafii kiyya
gilxaa sumatti si gaafadhee si gaggeessa. Magaalaa isa beekta godina Shawaa Kaabaa keessa fiicheen beektaa? Eessayyuu haa beeku. Ani fakkeenya intala Hadaamati tana qofa sirraa barbaada bakkee akkana naan jette. Tana bira dabarraan mormuun barbaachisu sa'aa ijoolleellee hin fiidhu. Obboleessa kiyya magaala kee duwwaa himi. Magaalli koo kana jedhu. Ikkoo magaala sulultaa ta'ee barra hin beektu ishiin Baqaaliis. Ishiin nama Adaamaa eessaa as ishii bushooftuudha? Kuni achi mana mashataatti tamaa gada baree. Maalas bakka itti dhalate himadhu himadhu hin beekti. Beekas bichaadha maar gurbaa naal shakilaka. Naal tush. Gammada. Ayyee. Shakla bareedduudhaan taate. Umriin kee meeqa? 30 takka. Mashallah. Amantiin kee hoo? Ortodoksii. Ta'e. Gaaffii qabda tu gaafadhu mee? Magaalaan keessa fagoon barbaadu ani naannoo kiyyarraa soore kanaafuu magaalaa gaafa. Ganaa aduu sargi keetii immoo karaatti dafqitee gifti ta'u taarikhii asii aggaatama nama dhiyoo goobasiidhaati. Eessa magaalaan? Kan hin jiru kan hin jiraatu Finfinneedha. Dhiyoodha. Haayiweedhaan daqiiqaa 40 duwwaatti ta'a. Dhiyoo maashaallah daqiiqaa 40 ta'e. Maal hojjetta? Hojiin kee maali? Yalla. Leestiroodha. Leestiroo? Yaa. Akkas jette miti? Shuwaani nageenya waan Oromoo. Bareedaadha. Bareedaallee bareedaa caammaa takka fuudhee barbirree 40 fudhata. Haa xiqqaatu guyyaatti caammaa 20 osuma dalagee jechaadha. Birrii 800 dalaga. Ekkoo jedhe beenes bareedaadha. Arganne inni guyyaa 10tti argatan talatiyya birrii 40 laaf. Saggaadha. Anarraa gaaffii qabda? Ayyee waan jiru immoo keessaa naasufu. Kaamiin kootu. Hin qaanayin. Mata hojjetu siqatte dhuguma gamte. Fooloo ol godhaati viidiyoo. Sooree boru deebii fidee tan dhufa ishii. Deebii fidii kottu atillee si taate taanan natti himaa walii taane jedhaa waan irra geessan na beeksisa. Okkee diimatte gurraachofti kuni garuu mucaan ammoo noormaalidha. Viidiyoo maannoo kaameeraa noormaalidhaan of kaastee lubbuu gammada gammee. Maaliif funyaan keente akkatti dhaabbata wayii keecha goote moo silaa? Maashaallah. Yaa akkasaa. Normaaluma. Ija hamaa qabu. Yalla horaa bulaa walirra olchee sinaa wajju waan danda'u. Lubbuu nagaan bulika. Nagaan bulaa jedhe. Akkam jirte jedhe tanan nagaan bulaa jedhe gadi gaggeessa. Argite nagaan bulii nafe. Dakkamin guys ijoolleen dhiiraa gar Dubaay dhufuu barbaadan dhugaa rabbii dalagaan dagadhe barnaan na yaadachiistan ijoolleen dhiiraa gar Dubaay dhufuu barbaadan bilbilan as jalatti isinii barreessu kanaan na dubbisa guyyaa 10tti isinii dhumata ijoollee dhiiraa dhugaa kan gar Dubaay dhufuu barbaadan bilbila kanaan waatsaappii yookiin iimuudhaan yoo na dubbistan kallattiidhaan na argattu infoormeeshinii dabalataa gama sanii isinii kennaa waan gaaffii isinitti ta'e hundasaa gama sanii isinii deebisuu danda'achaadha. Ijoollee dhiiraa gar Dubaay dhufuu barbaadan gubbaa bilbila as jalatti barreessee piin isinii jedhu kana hojii isaa waa hundasaa gar keessatiin isinii himaa waan gaaffii isinitti ta'e hundasaa na gaafadhaani. Okkee bilbila as jalatti piin godhu kan waatsaappii yookiin immoo teelegiraam sadan kanaan na argattu. Bilbilan piin godhu kana argitanii bilbila kanaan waatsaappii imoo yookiin teelegiraaman yoo na qunnamtan kallattiin na argattu. Even warri vaakkeeshinii dhufuullee barbaadan gar Dubaay ijoolleen dhiiraa warri hojjaadha irree dhufuu barbaadan dalagaadha warri dhufuu barbaadan bilbila kanaan waatsaappii kan inni jalaa